hayyee waaqa uumaa waaqa uumamaa waaqa bokkuu gurraachaa waaqa ciicoo gurraatti waaqa sagaltama garbaa waaqa salgan booranaa yaa waaqa ummata keenya nagaa kenni yaa rabbi nagaa kenni diina nurraa kaasi an ajjeeffame gumaa baasif Oromoo walitti qabachiisi Oromoo wal jala deemsisi Oromoo wal jaalachiisi Oromoon an Oromoo isa taasisu dhiiga isaati malee amantii isaatii moti yeroo ammaa kana an diinni nutti ka'aa nu fixaa jiru Oromummaadhaan malee musliimanii moti waaqeffataa moti ortodoksii moti kaatolikiidhanii moti waan dhumaa jirruuf waan Oromoo taaneef yaa waaqa nurraa kaasi yaa rabbi nurraa kaasi yaa waaqa nurraa kaasi tulluun tulluutti nu haadhaamu malkaan malkaatti nu haadhaamu waaqni waaqatti nu haadhaamu rabbi rabbitti nu haadhaamu gadaan shanan Oromoo nu haadhaamu waaqni odaana bee nu haadhaamu yaa rabbi diina nurraa kaasi Oromoo wal jaalachiisi Oromoo wal qabachiisi qilleessa nu idduudhaa baasi harka wal qabannee yaada tokkoon akka diina keenyarra aannu yaa rabbi nu taasisi yaa waaq nu taasisi qeerroo keenya nuu bulchi qarree keenya nuu bulchi maanguddoo Oromoo bulchi akkuma jiranitti bulchi biyya isaanii godhiifi nuyi dhugaa keenya barbaanna malee waan namaan barbaannu yaa Oromoo dhugaa keenya waaqni nu haa galchu rabbi nu haa galchu yaa waaqa ati nu waraarami yaa rabbi ati nu waraarami an dogoggorra dhiifama nuu godhi ummata keenyaa dhiifama godhiifi dhiiga dhangala'u kana laali ati yaa waaqa ati waan balleessinirree irra nuu darbi akkanani jedhe waaqnaa jedhu rabbi haa jedhu galatoomaa jiraadhaa nagaan baatanii nagaan gala kan ilmaa hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen kabajamoota abbootii keenya akkasumas manguddoowwan dargaggeessi shamarran daa'imni xixiqqoon hundumti keessanuu waaqayyo guddaan akka gaarummaa isaatitti akka dhiifama isaatitti yeroo namni hafuura baafachuu hin dandeenye kanatti hafuura akka baafannu godhee aduudhaan bilcheechee rooban qopheessee waan hundaan akka nuu tolutti nuu mijeechee guyyaa kanaan kan nu ga'e maqaan isaa hangalatoome haa ta'u. Egaa waaqayyoo guddaan waan hundaan harkaa qabu isaadha. Waaqayyoon waan hundaa sirreessuu kan danda'u isaadha. Namni garuu isatti boo'uudha kan qabu. Kanaaf hundi keenya iyyuu yeroo kanatti gara waaqayyoo keenyatti akka amantaa keenyatti akka boonyuu fi guyyaan kun egaa guyyaa sabni keenya itti du'e namni hin duune hin jiru. Ortodoksii ta'ee fi miti, Pirotestaantii ta'ee fi miti, Adventistii ta'ee fi miti, Musliima ta'ee fi miti kan du'e hunduma. Kanaaf hundi keenya warra nu jalaa du'eef kadhachuun dirqama keenya akka amantii keenyatti hunduma keenya fuu bakka tokkotti dhufnee guyyaa kana akka kadhannu yoo waaqa kadhanne waa hundaa argachuu waan dandeenyu isa waan ta'eef hundi keenya laphee keenya gara isaatitti deebifnee waaqayyoon saba keenyaaf biyya keenyaaf uummata rakkate hundaafuyyuu akka dhaqqabu miskiina rakkachaa jiru hunduma bira ansinii jira akka jedhu yoo kadhanne kadhadhaa siniifin kenna waan jedheef hundi keenya isa kadhachuudhaaf yaa qophoofnu. Waaqayyoo gooftaa keenya abbaa ilmaa hafuura qulqulluu uummata kee eebba samiitii fi eebba lafaatiin akka nuu eebbiftu si kadhanna. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos uummata keenya annurraa boqatan kan nurraa dhukkubsatan gedira adda addaa keessa kan jiran dhiphina keessa kan jiran hundumaaf araara kee akka nuu kennitu eebba kee akka nuu kennitu biyya nagaa akka nuu gootu si kadhanna. Akkasumas yeroo kanatti mootummaa hamaadhaan bulchiinsa hadhaawaa jalatti warra kufan mootummaan bara baraa si'i waan ta'eef akka bulchiinsa hadhaawaa kana jalaa nu baaftu hundi keenya iyyuu si kadhanna. Warra du'aniif warra boqotaniif
bukkee Abrahaam gannata keessa bakka boqonnaa akka nuu kennituuf maatii isaaniitiif abbootii isaaniitiif hafuura jabeessaa hafuura tasgabbeessaa akka nuu kennitu waan hundaa siin hin danda'ama ati hundumaayyuu danda'anii bilisummaa ofiitiif akka dhaabbatan warra rakkatan hundumaa wajjin akka nuu jiraattu hafuura qulqulluu hunduma keenya fu ergitee akka nu jajjabeessitu yaa abbaa keenya jennee yaa kadhannu yaa abbaa keenya samiirra kan jiraattu maqaan kee haa qulqullaa'u mootummaan kee haa dhufu jaalalli kee samiirratti akka ta'e akkasumas lafarrattis haa ta'u har'aaf nu ga'u nuu kenni yakka keenyaas nuu dhiisi nutis warra nu yakkaniif akkuma dhiisnu fi qorumsaatti nu galchini hamaarraa nu oolchi malee mootummaan kan keetiyoo humnis galannis bara baraan ameen gifti teenya dubroo maariyaam nagaa ergamaa gabreeli qulqulluutiin nagaa siin jenna yaada keen dubroodha foon keenis dubroodha ana waaqayyoosiif galanni haa ta'u ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha firiin garaa keessa kan eebbifameedha inni jalqabe nadi jiroo inni nama ilma kee Yesuus Kiristoos irraa araara fi dhiifama nuu kadhu cubbuu keenya akka nuu dhiisuuf cubbuu kana maraan ameen cubbuu keenyas balleessaa kootis kan ummata kootis waaqayyoonidha cubbuurraa ummata keenyas nus nu haa hiiku. ربي سبحانه وتعالى والجهي نجي ربي نهاجلو ربي موتي ظالما سر ربي نورها جبسو ربي أفان تكون قدي نما قدي ربي سبحانه وتعالى نما تكو قدي نؤمي يا دخين تكو قدي موتما إيجا جنك أجر موتما كيسي أجيساجر موتما إمام أجيساجر موتما دبرتي قدي داجر mootummaa daa'imman ajjeesaa jiru mootummaa manguddittii fi manguddichalle ajjeesaa jiru rabbi haqa gartee inni isaa malu rabbi haa deebisuuf rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbi nurraa tursiisee nun hifachiisin obsa nun ficcisiisin arrumatti rabbi subhaanahu wa ta'ala biyya teenya san nageenu haa buusu rabbi nageenu haa buusu aamiin jettanii maa callisan dilaamma ربي سبحانه وتعالى أميني تيسن سنة هاديو ربي سبحانه وتعالى ويواتك إن ربنا هاديو وان دل الراخة إن ربي سبحانه وتعالى نسلب بسني ورمو نسلب بسني من الحمد لله جاء مالك جتين عن جتن خليس وان أبيته سكرتني جتن كن إنجفن وقتا تقوم مانخين والأجيون والجلديمون ولي أوسون وان دندينيو قريفي قيرون منغدون هووتين تكا غدان هوجين اسن غنا جرتن ربي سبحانه وتعالى اواتا جرتوا ربي قلمانو هاغو ربي قلمانو هاغو بلي سما بودا غبرو من هنجر ربي نو هابداسو بلي سما بودا تكين هنجر ربي نو هابداسو جاللا في تكما بودا غرتي ولديغون هنجر ربي نو هابداسو ربي بلسما إيجانو خنّي ورّقرتي بلسما أرجنّي جاء ولر روريس ربي نقولين إيجا وأرجتي ورّ ولتي نافي والجبّي والبلي سنقولين بلسما تيني وني قفو اتتهاجرو توكو دران درسي جبان نجدو دبمو قوا جبان نجدو يوهن دبمني قفو تاتي إيجني جنّك أماجرو هون mootummaan dhiinni ni gannaqaa jiru daran dhiinni nuti keessatti garaa keessatti walneessisnu irra hamaa ta'ee argame mootummaan ammallee nuti hin feene abbaan irree nurra turuu danda'a. Kanaafuu dhugaan lapheedhaan onneedhaan garaa qulqulluudhaan jaalala namooma dirqama jaalala amantiitiif wal jaalachuu hin qabnu. Namooma qabnuuf nama taanee wal jaalachuudhaaf nama ta'uun keenya gaha akka ta'e hubadha ilma namaa ta'uun keenya gaha rabbi subhaanahu wa ta'ala qur'aana keessa yoo dubbate يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم رب أمنتي درسيه دبا الناس درتي دبته وأنني درسيه دبته إلمان نما أني
dhiiraa fi dhalaa Aadam irraa Hawa irraa isin uumee jira. Hawaa fi Aadam haadhaa fi abbootii keessani, abbaa keessani, haadha keessani. Diimaadhaa fi gurraachatti wal fiduudhaaf Rabbiin isin uumne jira. Gosaa fi sabaaf sablammootaan gandaan wal qooduudhaaf isin uumne jira Rabbiin. Wanni adda adda isin godhee uumeef kan diimaa godhee kan gurraacha kan magariisa kalara Rabbi addunyaa kanarraa uume wanni gooneef wal hubattanii wal barattanii walirraa barattanii irree akka walii taatan. Namni Rabbii bira sadarkaa qabu nama safuu qabu nama sodaa Rabbii qabu jechuun namni safuu qabu sodaa Rabbii jala seena nama sodaa Rabbii qabutu safuu qaba. Kanaafuu namooma qabaatuun wal gargaaruuf wal jibbirraa fagaannee wal jaalachuudhaaf nama ta'uun keenya qofti gaha amantiin namu eega qabriin seena Rabbiitu isa gaafata jechuudha. Kanaafuu duraan dursee wanni galatoonfachuu barbaadu Rabbi kan Rabbiin amantii adda addaa illee nu godhee nu uume. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii tana hunda isaatu uumate kana wadha. Qur'aana Rabbiitu buuse. Kitaaba arraantana ummanni kiristaanaa itti amanu Rabbiitu buuse kana wadha. Kitaaba ummanni Juush jannaan takka Yahudaa jannaan buuse Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni kitaaba afran kanatti hin amanne islaamummaa hin qabu jechuudha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Walii galla kana amantiin osoo ta abbaa taatu kitaaba arraantana naahimi kitaaba qulqulluu kanamni irrisin kanamni ittiin ida'in dhagaa kitaaba islaamiitti amanu qur'aanni irra mahayyii kitaabaati hee dhufe malee kitaaba kana duratti amanuu keenya dirqama amantii islaamaati. Nabi Ciisaa alayhi salaatu wasalaam namni ergamaa rabbiiti nabiyyi rabbiiti jeen amanne islaamummaa akkan qabne nu hime Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Nabi Muusaan alayhi salaatu wasalaam tawraat isaanitti bu'e. Nabi Ciisaa injiil isaanitti bu'e. Daawud zabuurtutti bu'e. Qur'aan Nabi Muhammad irratti bu'e. Ummanni kun hundinuu obboleeyyanii duba akkamitti islaamata akkas ilaalu. Kanaafuu ummata keenya mootummaan kitaaba Rabbiin addaan nun qoodin kitaaba Rabbiin buuse kana addaan qoodee nu balleessuu barbaada. Kana ni diddamoo ni diddarsin. Kanaafuu yoo mootummaan nu dhage ummanni kiristaanaa na duuba jiru kun obboleeyyan kiyya kan dhiigaati. Obboleeyyan kiyya kan lafaati. Obboleeyyan kiyya kan lafee harkaanis bahuuf illee hin dandeenye kitaaba tokko walitti qabna. Akkaataan itti hubanne adda adda haa ta'u malee kitaabni isaaniitis namooma walqixxummaa jaalala kabajaa bilisummaa waliigaltee kana ajaja duba. Kitaabni kanan ajajne akka kitaaba amantiin ta'e na beeka. Kitaaba Gadaafiitii fi kitaaba Abiyyi qofa. Kana hubadhaa. Kitaaba Gadaafii magariisa tokko yoo gartan kitaabni kiristaanaa kitaabni islaamaa wanni inni ajaju waliigaltee waliin jiraachuu akka namoomatti social justice waan jedhamu namni hin beekne jirtan as keessatti. Kanaafuu kana warri amantaa kiristaanaa qophee akkanaa qopheessuu keessaniif nu dursitanii hojii boonsaa dalaguu keessaniif hedduu galatooma. Yeroonii fi tokko jennu tokkummaa afaaniitii miti tokkummaan dhugaa akkana. Jarri hunna bilbilee bakka tanatti argamtu malee ja'anii hafuura nakkutan isinii miti warri kodii muslimaa tokko fan. Kanaafuu jarri isanillee ulfaadhaa galatooma. Osoo isaanillee na yaamuu baatan bakka kana dhufu. Kanaafuu hedduu ulfaadhaa galatooma warri asit dhuftan. This is what it means solidarity. This is what it means unity. Our unity is our strength. No matter what the instigator, I call him the instigator. That is what he has mastered. Dr. Abiy Ahmed, he is known and he's a graduate student for instigating. Remember that.
clearly and loudly, I want to say that this ruler wants to divide the Muslim nation and the Christian nations and the Waqifata nations. But no matter how loud, how clear he is to say to divide us, we will never get divided. We are even more united than before. All the plot that he's plotting to instigate between us, we will say clearly and loudly, it even made us stronger and better than before. So please refrain from this evil doing that you are doing. Be a human. Be a human. Those rulers who are before you, who have killed, who have injustice done wrong, they are not here today. You know where they are. The world is watching. As we have witnessed yesterday, we want to say thank you to American Mali Mike Pompeo. I really want to say thank you to him. Kalesa, salam tali didila. This is what is all America is about. America is all about justice. America is all about equality. America is all about unity. American dollar refraining from going to Ethiopian government. This is a wonderful, and this is clearly Oromos and non-Oromos voice. I want to say thank you to the Peros and Karre that was sleeping here, and those who have been put everything to bring this government to justice. May Allah subhanahu wa ta'ala protect you and bring the justice and the equality and the freedom and the democracy that you are aiming for, and soon inshallah that will be coming to. No matter how long it is, it will be back inshallah. Na ulfada asmaratin gawabsani galatoma rabbi subhanahu wa ta'ala bilisan wa gudu rabbi wali galche ala nuhagalchu bakarra his rabbi gehnu hajaw ummatan uradu hundafu rabbi ha araramu jannata rabbi sanha barasu rabbi subhanahu wa ta'ala juwar muhammadin hangafe bakala garba akkasumatti hamza borana hidamtoota hunda hidara rabbinu habasu. Ayyaanni Waaqayyoo, araarri Waaqayyoo fi eebbi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Waaqayyo ayyaanaaf araara isaa nu baay'isuurraan kan ka'e akkaataatti kana dura wal geenye hin beekne, akkaataatti walii wajjiniin haasofnee hin beekne, barri kun gidiraa dhufee, rakkina dhufee, dhiphina dhufee jennee otuu yaannu walitti nu qabe barri kun. Walitti nu qabe barri kun Waaqayyoo galani haa ta'u. Kanaaf yeroo hundumaa tokkummaan keenya jabaataa adeema. Hindi gamu imbadu qooqa isaanii badaa, aadaa isaanii badaa, jireenya isaanii badaa, hin gadachina yommuu jedhanitti uummanni Oromoo akka kanatti yaa'e amantiin otoo isa hin qoodin wal bira dhaabachuudhaaf carraa argate. Mee kana gammachuu keessan dhageessisaa harka keessan rukutaa. Sababiin addana jirruu fi sababii nama jibbinee nama abaaruu dhufne mini. Qomoo jibbinee qomoo abaaruu dhufne mini. Nui kanyoni balaaleffannoo jiraatee siistemii mootummaan Itoophiyaa amma seenatti hin bulaa jirudha. Sabaaf sablammarraa rakkina hin qabnu nama abaaruudhaaf addana hin jirru, kan addana jirru mirga keenya falmachuudhaaf addana irra. Mirga namaa kan falmu immoo Waaqayyoodha. Ameeni. Waaqayyoo mirga namaa falma. Namni inni sammuu Waaqayyo keessa kaa'e immoo isa dhiigisaa dhangala'uuf, isa cabeef, isa gadadameef, isa qeesaa irratti lafanni jiraatu dhabeedhaaf garaan sanee wanta gumaachuun irra jiru kadhannaadhaan haa ta'u, dandeettii isaanii haa ta'u, sammuudhaan haa ta'u, horiidhaan haa ta'u, walitti qabamuudhaan haa ta'u, jaalalaan haa ta'u, wal bira dhaabata. Namni akka namaatti, Waaqayyo immoo akka Waaqaatti dhugaa bira dhaabata. Waaqayyo dhugaa bira jiran isiniin jedhaadha. Kanaaf wanta addana jiru macaafa qulqulluu amma waa'ee isaa baay'ifnee bal'ifnee sheekii keenya irraa dhagaa turre. Macaafa qulqulluurraa maaliif addana jirraa isa jedhu ergan dubbisee booddeen kadhannaa kadhadhaa wanta gabaabaa ergan dubbadhee booddee. Warra ofii isaaniif dubbachuu hin dandeenyee fi dubbadhu. Warra abbaan irra hin jirree fi dhugaa isaanii eegi. Isaaniifis dubbadhu, firdii qajeelaas isaaniif kenni.
warra hiyyeessotaa warra wanta isaan barbaachisu dhabaniif immoo falmiidha. Waaqayyo hiyyeessaaf akka falminuu mirga nuu kenneera. Kuni waan adda biraa miti. Wanti addana jirruu fi Waaqayyo isa jabaa kanatti ani jabaa dheereessa ka'e mootii biyya lafaa baay'ee jilbeenfachiise Waaqayyo. Warri kaan akka saree karaa irratti du'ani. Waggaa 38 waggaa 40 bushanii Afrikaa keessaa seenaa yeroo dhiyooti lafarra akka saree gangalchiisanii ajjeesan. Warra maal didan? Warra uummata dhaga'uu didan. Warra kam? Warra Waaqayyoon dhaga'uu didan. Warra kam? Warra dhayyeessaa cabsan balleessan nama diigan. Isaan kuni maal ta'anii karaa irratti du'an. Karaa irratti akka saree dhidhiirtamanii du'an. Mootummaan amma jiru kanarraa baruu dadhabuunsaa baay'ee na gaddisiisa. Kanaaf egaa amma nuyi maaliif as jirra? Yeroo kanatti Waaqayyo Waaqa jiraataa kadhachuudhaaf isa nuyi dadhabne, isa nuyi hin dandeenye, isa nuyi itti iyyine hin dandeenye Waaqayyo akkuma mootota jalloota kana duraa jilbeenfachiise mootii jallaa dhiiga dhangalaasuu biyya keenyaas jilbeenfachiisuu ma danda'a. Humna Waaqayyo ala miti. Wantan gidduu kana dubbachuu barbaade egaa haala kana argadheen ergaan dabarsuu barbaadu biyya Oromiyaa keessaa yeroo ammaatti dhimma amma keessa jiru kana dhimma amantii gochuudhaaf jecha biyya Harargee lixaatii keessa Sheek Abdallaa ajjeesu iddoo Doogayitti ajjeesu. Biyya Arsii lixaa keessaa Sheek Umariin maatii isaa mucaa isaa fi haadha manaa isaa ajjeesu. Maa jechuudha kun Oromoo? Aariidhaan kan ka'e nufuudhaan kan ka'e namni luba isaa hin jaallataa, namni sheekii isaa hin jaallataa, namni geggeessaa hafuuraa isaa jaallatuu fi sheekonni kun yommuu du'anii namni aaree lola keessa galee ilaa hin jenne nuyi lola amantiitiin hin jenne jedhanii weesternii kanattis biyyattis labsuudhaaf diraamaan hojjetame hojiirraan akka ooluudhaaf kana godhan. Har'a waan isinitti hima Sheek Abdallaan sheekummaa isaa otoo hin ta'in oromummaa isaaniif du'ani. Kennaa harka keessan. Sheek Umar kan Arsii lixaa du'an haadha manaa mucaa isaanii wajjin sheekummaa isaanii miti kan isaan du'an Oromoo ta'anii du'anii Oromoodhaaf wareegaman. Kan hin galata guddaa qabu uummati keenya wanta mootummaan adeemuuf lola amantii kaasuudhaan sheekii ajjeesuudhaan imaama ajjeesuudhaan waldaa gubuudhaan maskiida gubuudhaan lola amantii gochuudhaaf isa jala dhokachuudhaan bara dheereffachuudhaaf isan yaade uummanni Oromoo hin bare kana na gammachiisa. Sheek Abdallaan akka Oromootti du'eedhani. Sheek Umar akka Oromootti du'eedhani. Nuyi kun dhimma amantii miti. Nuyi hundumaa wajjin dhaabanne, kiristaana wajjin dhaabanne, waaqeffataa wajjin dhaabanne, dubartii wajjin dhaabanne, dhiiraa wajjin dhaabanne mirga Oromummaa keenya falmannaa dhimma amantii miti jedhanii jalaa caljedhani. Sabi keenya guddateera. Sabi keenya saba durii miti guddateera. Kanaan goomsuun hin danda'amu. Kanaaf har'aa wanti baay'ee nutti tolu walii wajjin dhaabanne dhimma kana barree harka wal qabannee akka adeemnuuf harka keenya jaalalaan kan wal qabsiisu Waaqayyoodha. Waaqayyoon hin kadhadha. Harka keessan mirgaa ol kaasaati. Waaqayyoon walii wajjin hin kadhanna. Si kadhanna yaa Waaqayyo. Yeroo kanatti dhiiga dhangalaa'eera. Namatu du'aa'eera. Jaarsatu salphate. Qeesaa irratti jaarsa salphate, dubartoota salphate. Ijoollee du'aa'eera. Kun eenyu biratti iyyuu gaarii miti. Fuula kee durattis gaarii miti. Humna isa kana biyya impaayera Itoophiyaa keessa, biyya Itoophiyaa keessa isa dhiiga dhangalaasaa jiru namas haa ta'u, seexanas haa ta'u, maqaa gooftaa Yesuusiin kan galagale haa ta'u. Ameeneera. Hundumti keessan ameeneera. Ati na kadhadhu ani immoo siin dhaga'a jedhe Waaqayyo. Kanaaf kan addana jirru nuyi buddeen dhabnee miti. Minaan dhabnee miti. Kan hirriba nu dhowwe waa'ee saba keenyaati. Keessaa dhalanne, achitti dhalanne, handhuurri keenya achitti owwaalame. Har'a garuu isaan handhuurri hin owwaalamu caakkaatti gatamaa jiru. Ijoolleen garaa keessaa baay'eetti yaa Waaqayyo. Ati maqaa gooftaa Yesuusiin kaasii warra akkasii fuula keenya dura. Hakaan dirree keenyarraa. Namni nama ajjeesu haa ka'u. Namni dubartii dhiitu haa ka'u. Namni sheekaa ajjeesu haa ka'u. Namni maskiida gubu haa ka'u. Namni waldaa gubu haa ka'u. Ilaa macaafani amanuu keessaa warra haqa utuu qabanii hidhamanii dhaqee mana hidhaa diigee baase Waaqayyo. Mana hidhaa diiguu hin danda'a Waaqayyo. Ani dhaqaa diigaa jedhee labsii labsaa jedhamini Waaqan isa namanutti
hundee mana hidhaa raasee qulqulloota gadi baasee beeka. Har'as qulqulloonni keenya ganduuf habaani. Habaan gadi. Juhaar Mahammad faa habaani. Baqqalee Garbaa faa habaani. Hamzaa Booranaa faa habaani. Mikaa'el faa habaani. Oromoo dhiidhame hundumtuu gadaa ba'u. Baasi Waaqayyo humna keetiin. Si kadhannaa humna keetiin baasi. Tokkummaa nuu kenniyaati. Waanan si kadhadhu warra galaadhaa bulu. Warra Oromoo ajjeesu. Warra qomoo isaaniitti deebi'e. Ati karaatti deebisi. Deebisi ati karaatti. Yoo didan immoo ati mirga mataa keetiin waan garaa keetii irratti fudhadhu. Galgala kana si bira irra jaalalaan wal bira jirra. Guyyaa gaaf tokko boo'ichaan otoo hin ta'in galataa walitti qabamnee galateeffanna. Akkas boo'aaman karaaraa otoo hin ta'in inni kadhanne Waaqayyo nuu dhaga'e. Sabni keenyas wal qabatee wal jaallate jennee guyyaa gammachuudhaan walitti qabamnu hin dhufa Oromoo. Kennaa ulfina Waaqayyoodhaaf harka keessa rukutaa hin dhufa guyyaa tokko. Jaalalli keenya itti fufee jaalala arrabaa miti jaalala garaa ta'u. Namoota nu ganani barri hin bari'a itti muun barbaada. Dhugaan eenyu barbaachisaadha. Adii barbaachisaadha. Gurraacha barbaachisaadha. Isa fagoo barbaachisaadha. Isa dhiyoo barbaachisaadha. Nuyi dhugaa wajjin dhaabanna. Dhugaan immoo himmaa dhiigaa dhayyeessaa dhangalaa'eera. Waan goone tokko hin qabnu dhugaadhaaf falmaa jira. Jabaadhaa dhugaadhaaf falmaa. Waaqayyo hunduma keessa na gargaaru yeroo addanatti qabnu Waaqayyo nuuf eebbisu gammada bogguu hin buusina Waaqayyo nu wajjin jira. Bogguu hin buusina Oromoo. Ijoollee addanatti dhalatte amma kaatee iyyaa jirtu Oromiyaa dhaqanii argine laphee isaanii keessa jira Oromiyaan. Oromoo abdii qabna abdiin kutatina. Jalaan ta'in keenya kaaniru abdiin kutatina. Ijoolleen keenya nu duukaa jiru abdiin kutatina. Kanaaf abdiin keenya haaraadha. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Waaqayyo si na eebbisu qe'ee keessa na eebbisu. Horii laattan horii keessa na eebbisu. Sammuu laattan sammuu keessa na eebbisu. Yeroo laattan yeroo keessa na eebbisu Waaqayyo. Eebbifama nagaadhaan jiraadha. Akkam jirtu? Akkam jirtu jedhe? Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gadda keessattis gammachuu keessattis walii wajjiniin akka kanatti dhaabachuu keessan akkasumas immoo isa sagalee hin qabneef sagalee ta'uudhaaf yeroo hundumaa hunda keenya caalaa iddoo kanatti kan argamtan dhiironni, haadholni, dargaggoonni baay'een as keessa jirtu. Yommuun as dhaabadhee dubbadhu isin biratti ofillee yaa'a. Kanaaf ijarraa na hambisaa. Amma wanti dubbadhu waa tokko irratti waldaan kiristiyaanaa maal gaa'een waldaa kiristiyaanaa hawaasa keessatti maal akka ta'e yookiin immoo waldaan public sphere keessatti roolii maalii taphachuu akka qabdu gabaabaattiin dubbachuu barbaada. Maaliif waldaan iddoo akkasii dhaquu barbaachise? Waldaan kiristiyaanaa maaliif waa'ee siyaasaa dubbachuun barbaachise? Maaliif lafa namni walitti qabamee waa'ee siyaasaa dubbatu waa'ee politikaa dubbatu maaliif dhaqxi waldaanii isa jedhu irratti gabaabsee ergaa gabaabaa kan hunduma keenyaa yaadachiisu kennuu barbaada. Tokkoffaa waldaan kiristiyaanaa nama malee biildiingii sana miti akkuma beektanu lafa namni jiru lafa namni walitti qabamu lafa namni hojii hawaasa laallatu hojjetu keessatti waldaan kiristiyaanaa jalqaba iddoo itti established taatee kaastee waldaan kiristiyaanaa hawaasa keessa turte. Tajaajiltuudha jechuudha. Waamichumtisee biildiingii isheetu hin taane tajaajila isheeti jechuudha. Waldaan tajaajillee jedha namni lammiin Jarmanii Dietrich Bonhoeffer jedhamu. Waldaan nama hin tajaajille nama gara biraa tajaajiluuf hin jiraanne isheen waldaa miti jedha. Kanaaf waldaan hawaasa keessa dhaquun nama gara biraa tajaajiluudhaaf hawaasa tajaajiluudhaaf hawaasaaf immiti waan ta'eef hawaasa keessatti argamutu irra jira jechuudha. Kana irratti baay'ee seenaa hawaasa keenyaa keessatti seenaa saba Oromoo keessatti gama karaa baay'eedhaan kallattii qindaa'een akka kanatti akka har'a gootan kanatti waldaan adda durummaadhaan yeroo akkasii baatee hin beektu baay'ee hin amaleeffatamne kunis immoo tarii
akkaataa nu itti waldaa qabaa jirru, akkaataa nu itti waldaa geggeessaa turre, akkaataa nu itti seenaa nu keessa darbaa dhufne waldaan akka seen waltajjiitti baatee waa'ee hawaasaa dubbattu, waa'ee siyaasaa dubbattu hin eeyyamuuf gatii ta'ee fi tarii kun nu dogoggorseera jedheen amana. Har'allee yommuu waldaan gadi baatee waa'ee hawaasaa dubbattu, waa'ee sabatu miidhame jettee dubbattu, waldaan akka isheen amantii irraa ceete, wangeela lallabuu dhiiftee akka isheen siyaasatti deebite kan haasa'aniif akkasitti kan yaadan jiru. Kun dogoggora guddaadha. Kun dogoggora guddaadha. Waldaan sababii tajaajila nama hundumaatiif kennuu qabduu fi lafa namni jiru utuu hin naqin sanktuaarii keessa teessee, biildingii keessa teessee nama hundumaa tajaajiluu hin dandeessu. Waldaan amantii ishee, sirna amantii ishee, sirna sagadaa ishee, biildingii ishee keessatti, gamoo ishee keessatti geggeeffatti. Saba hundumaa tajaajiluudhaaf garuu waldaan lafa hawaasni jiru, lafa namni jiru dhaquutu barbaachisa. Waaqa kadhachuudhaaf, namoota gorsuudhaaf, qajeelummaa Waaqayyo sana itti argisiise sana qajeelummaadhaan, obbolummaadhaan namni wal duukaa akka deemuu fi waldaan gara hawaasaa dhaquutu isheerra jiraata. Qabxii lammaffaan dubbachuu barbaadu, waldaan sagalee hawaasa waltajjiitti baatee, bakkeetti baatee dubbattu qabdi. Prophetic message qabdi waldaan kiristaanaa. Sagalee jabaa, sagalee jijjiirama fidu, sagalee haareffama fidu, sagalee immoo isa miidhameef dubbatee dhageessisu qabdi waldaan kiristaanaa. Waldaa kiristaanaa yeroon jedhu amantoonni jechuu kooti. Amantoonni yeroon jedhu namni Waaqayyotti amanu, namni akka bifa Waaqayyootti uumame miidhamuunsaa sirrii miti jedhee yommuu dubbatu jecha jijjiirama fiduudha jechuudha. Kun humna qaba. Waaqayyotu namni akka miidhamu hin jaallatu gatii ta'ee fi waldaan iddoo akkasitti hawaasa keessatti, mandara keessatti, iddoo hundumaatti deemtee tajaajiluudhaaf dubbachuu irraati. Kan ammoo kan nutti agarsiise gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Gooftaan Yesuus Kiristoos jijjiirama kan fide biyya lafaa kanarratti fannifamuusaa, du'uusaati. Gaafa dhalatus mooraa sa'aa keessatti dhalatee jedha. Gaafa fannifamus dallaa keessaa gadi baasanii gaara irratti achi baasanii fannisani. Waldaan gooftaa ishee duukaa deemtu public square keessatti argamuutu ishee irra jiraata. Amantoonni Waaqayyoon amananiif gooftaa isaanii duukaa deemanii waan Yesuus Kiristoos hojjete hojjechuutu irra jiraata. Yesuus dhalachuu isaatiinis mandara keessaa gadi bahee dallaa horii keessatti dhalate, fannifamuu isaatiinis gaara Golgotaa irratti fannifame, iddoo isaan itti fannisanis dallaa keessaa masaraa Yerusaalem keessaa gadi bahee gaara Qaraaniyoo irratti fannifame. Kanaaf gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duukaa deemuudhaaf waltajjii namoonni itti quuqamanii dubbatan, lafa namoonni miidhaman, lafa namoonni injastisii jalatti rakkataa jiran, dhiibamaa jiran, tumamaa jiran, ajjeefamaa jiranii waldaan kiristaanaa dhaquu qabdi. Isa kanaaf nama Laatiin Ameerikaa tokko sin yaadachiisa. Nama Oskaar Romeeriyoo jedhamu. Lubootatu ajjeefame. Lubooti ajjeefamnaan akka jedhe. Lubootatu ajjeefamaa jira. Amantiin keenya kun waa'ee siyaasaa keessa galuunsaa sirrii miti jennaan akka jedhe. Ani waa'ee namoonni ajjeefamuu, waa'ee luboonni ajjeefamuutu hin taane jedha. Sirna awwaalcha luboota 4 geggeessaa ture gaafa sana. Ituu dhiigni lubootaa dhiiga hawaasa amma du'aa jiru keessaa dhabame na gaddisiisa ture jedhe. Yeroo muraasa booda immoo ofii isaatii dhiigi isaatti dabalamee ituu iddoo aarsaarra jiru ajjeefame. Kanaaf maal jechuun barbaada? Sheekonni ajjeefamaa jiru. Imaamonni ajjeefamaa jiru. Ituu jarri kun hin ajjeefamin dura garuu sheekonni ajjeefamaa turan, luboonni ajjeefamaa turanis jiru. Waggaa 5 as immoo dargaggoota keenya, ijoollee keenya ajjeefamaa turani. Dhiigni keenya dhiiga ijoollee keenyaatti hin makamne taanaan birmadummaan Oromoodhaaf hin jiru yoomiyyuu. Dhiigni lubootaa badiisa, lubbuun lubootaa mararee lubbuun ijoollee keenyaa hin mararu taanaan waa'ee ijoollee keenyaa, waa'ee dargaggoota keenyaa, waa'ee abboota keenyaa, waa'ee luboota keenya, waa'ee imaamota keenyaa nun dhibu taanaan bilisummaa yookaan immoo mirga yookaan haqa jechuun hin jiru. Hin fakkeessinee jechuudha yoo akkasitti goone. Kanaaf kan du'aa jirru akka lubaatti, akka imaamaatti utuu hin taane akka Oromootti du'aa jirraa inni isaan sila jedhan sirriidha. Kanaaf waldaan kiristaanaa kanaaf gadi baatee dubbachuu qabdi.
Inni dhumaa ani jechuu barbaadu. Waldaan kiristaanaa yoo amma yeroo Oromoon sodaatee mataa buusee gadi bahee meeshaa dura dhaabbatee du'aa jiru kana yoo callistee luboonni yoo callisanii hojjettoonni wangeelaa yoo callisanii imaamonni yoo callisanii boor gaafa warri dhiiga isaaniitiin mirga isaanii falmatanii argatan kun walitti qabamanii ija jabinattiin dura dhaabatanii tajaajilan hin qabani. Namni amantii qabu warra amantii sana hordofu dura dhaabatee dura du'uu qaba malee jarri du'anii nu sanktuaarii keessa dhokannee dhugaa dhiifnee soba ho'isuun nurra hin jiraatu. Namoonni soba ho'isaa jiran jiru. Namoonni Oromoon waan sinni yeroo darbe torbanuma darbe kana keessa steeta biraati namni biyya kanaa namni adiin natti imeeli natti godhee ganama tokkoon ka'ee ani Jawaar Mahammadiif nan kadhadhaa jedhee feesbuukii korra kaa'e. Egaa kiristiyaanni musliimaaf hin kadhatu jedhamee yaadama ta'ee hin beeku. Immediately guyyaa lama booda namni adiin biyya kanaa imeelii dheeraa tokko naa barreessitee akkati Jawaar Mahammadiin deeggartu nan beekaa. Mee maaloo yaada kee ilaalcha kee baruun barbaadaa jette. Akkan Jawaar Mahammadiin deeggaru maalitti bartee gatiin Jawaariif nan kadhadha jedhee namni hundinuu akka bifa Waaqayyootti uumame. Nama bifa Waaqayyootti uumame hundumaaf nan kadhadha, adiidhaafis nan kadhadha, gurraachaafis nan kadhadha, Jawaar immoo Oromoo dhiiga kooti gati ta'eef nan kadhadhaaf hin jedheen. Amantiin kan abbaati biyyi kan walooti jedhani miti dur. Amantiin kan abbaati Oromummaan kan dhiigaati, dhiigni keenya immoo tokko. Oromoon musliima, Oromoon waaqeffataadha, Oromoon kiristiyaana, Oromoon homaattuu namanni, Oromoodhaa dhiiga kooti. Jirtu. Mee jirra jedha jirtu. Sagaleen keessan hin dhagayamu jirtu. Oromoon musliima jirtu. Oromoon kiristiyaana jirtu. Oromoon waaqeffataa jirtu. Oromoon ortodoksii jirtu. Oromoon meeqa? Oromoon meeqa? Oromoon meeqa? Eentu nuume? Eentu nuume? Kanaaf jiraanne jecho. Galanni gooftaaf haa ta'u. Jiraanne biyya keenyaaf birmachuuf namni biyya ufii oduu qabu nagaa dhabuun irraan kan ka'e manaa baanee as dhufne. Haati ijoollee ergattee mamiin gara manaa naa deebi'aa jettee waan shugultuuf daa'imatuu biyya du'e, manguddotuu biyya du'e, dargaggeessatuu biyya du'e jennaan biyyi nagaa dhabdee jennaan nullee bakkee kana dhufnee tokkummaa keenya mul'isaa irra jecho. Waan biyya keenyaaf nagaa haa kennu. Mee ameen jedha. Nageenyi biyya keenyaaf haa ta'u. Nageenyi sabaaf sablammiif haa ta'u. Nageenyi Oromiyaaf haa ta'u. Nageenyi uummata Walaayitaatiif haa ta'u. Nageenyi uummata Sumaaleetiif haa ta'u. Nageenyi uummata Amaaraatiif haa ta'u. Nageenyi uummata Kambaataatiif haa ta'u. Nageenyi uummata Sidaamaatiif haa ta'u. Nageenyi biyya keenyaaf haa ta'u. Kiristoos abbaa nagayaati. Inni abbaa nagayaati. Mootii nagayaa waan ta'eef namoonni nagaya kana waan irraa fagaataniif nageenyi biyya keenya irratti dhabamaa. Kanaafuu nu ammas ka jirruuf gara abbaa nagayaa iyyuu dhufne. Nagaa kanamaaf kennu Waaqa. Nagaa ka fidu Waaqa. Nagaa siyaasaa miti kanamaaf kennu. Nagaa kanamaaf kennu diinagdee miti. Nageenyi abbaa nagaa irraa dhufa. Nageenyi biyya keenyaaf haa ta'u. Warri nagaya barbaaduuf haa dhuftamme harka keessa ol qabaati waa'ee nagaatiif kadhanna. Warra hidhaa keessa jiruuf nageenyi haa ta'u. Nagayaan mana hidhaa san keessaa haa bayan. Warri lafee caban, rasaasaan ka caban, ka luka dhayaman, ka garaa dhayaman, ka sammuu dhayaman, ka du'an, warra irraa du'aniif jajjabinna waan isaaniif haa kennu. Warra hidhamanii maatiin isaanii ammoo dararamaa jiruuf jajjabinna waan isaaniif haa kennu.
warra hidhaman ammoo haqni isaanii haa deebi'u waan jidduu haa seenu maalalee haa hojjetu nu waanni waaqa waamaaru waaqa maalalee hojjetu waaqa balbala cufaa banee ka'ee warra hidhaa baasu warri hidhaa jiru hidhaa keessaa haa hiikamu haqni isaanii haa deebi'u warri ammoo dhibeen dararamaara dhibee isaanii irraa haa fayyan maatiin isaanii jajjabina haa argatu biyyi keenya nagaa haa ta'u sabaas jiru kanaafillee nageenni haa ta'u ameerikaafillee nageenni haa ta'u filannoon afoo jiru kun nagaan haa xumuramu maqaa gooftaa Yesuusiitiin mee harka keessa waliin rukutaati galata waaqaaf galcha. Hunduma keessaniinuu baga nagaan asitti argamtanii waaqa akkas dhufnee wajjin yeroo kana qabaannu carraa kana nuuf kenneef galata guddaa isaaf galchinaa. Galanni waaqa keenyaaf haa ta'u yeroo kana nagaan yeroo ulfaataa kana keessatti koovidiin yeroo rakkina guddaa namarra geessu kana isa kana hundumaayyuu uduun sodaanne iddoo kanatti baaneet waliin argamuu kennaa fi guddifneet waaqa galateeffannaa isin hundumtuu waan isin wajjin haa ta'u jechuu barbaada. Duraan durseetini waa'ee Oromummaatii fi waa'ee amantii kaasanii namoonni hedduu dubbataniirani. Waa'ee kana yoo gadi fageessinee beekuu barbaanne nama akkanaa namoota biraas fakkeenya godhaa fudhadha. Ani kiristaanaa maatii predominantly muslima keessaa dhufan. Gaafa tokkollee waa'ee amantiitiif guyyaan namni walitti bu'e argee hin beekuyyu. Dhagayeellee hin beekuyyu. Yeroo kiristaanni mana ijaaratu, cheerchii ijaaratu, musliimni dhufe yeroo gargaaru, yeroo musliimni sagantaa adda addaa qabaatu, kiristaanni wajjin yeroo dhaabatu, waliin yeroo jiraatu argee guddadhe malee garaagara wal qoodiitii keessatti argine hin beeknu. Garuu namoonni waan adda addaatti fayyadamaniit saba garaagara fageessuuf kanaan durallee seenaan addunyaa kanaa kanutti himeetiin jedhu warroonni saba addaan qooduu barbaadan hundumtinuu waan adda addaatti fayyadamu. Amantaatti illee fayyadamu. Nuyi garuu kana caalaa fageessinee ilaaluudhaani haala amma jiru kana keessattis amantaadhaanis bakka dhufnees garaagara waliin baafne waliin dhufuu kennaaf guddifnee gammanneetiin jenna. Sagalee waaqaa keessatti kitaabni qulqulluun kun kan namni hundumtuu keessaa dubbiseetiin jedhu sabni kiyya gara kiyya yoo deebi'eetiin jedhu ka maqaa kiyyaa waamame yoo gara kiyya deebi'eetiin jedhu maqaa kiyya yoo waamates cubbuu isaarraallee yoo deebi'eetiin jedhu aniin isaaf hin dhagaa jedhu biyya isaallee hin fayyisaa jedhu waan hin biyya keenya haa fayyisu. Ameen. Sagalee isaattu jedhe gara kiyya yoo dhufee sabni kiyya yoo na kadhateetiin jedhu cubbuu isaarraa yoo deebi'ee jedhu karaa jallaarraa yoo deebi'eetiin jedhu hamminarraa yoo deebi'eetiin jedhu aniin immoo cubbuu isaa hin dhiisaaf biyya isaallee hin fayyisaaf biyya keessanillee isiniif fayyisaa jedhu. Kanaaf hadhaasitti walitti qabamneetiin jenna. Hadha iddoo kanatti ka walitti nu qabeetiin jedhe rakkinna jirutu silaa akka kanaan dura yaannetti deebinee iddoo kana waliin dhufnu ture. Wanti hundumtuu nagaa gaarii haala gaariirra jirra jenneetiin addaan hafna ture. Garuu rakkinni deebi'ee ammallee dhufu. Wanta hedduu uduu akka fedha kennaa ta'e yeroo gabaabaa keessa fala fulmaataa fala fulla'aatti barbaannee godhuu dandeenya. Garuu hunniti kenna murtaa waan ta'eef aangoo guddaa ka qabu ka waan hundumaa jijjiiruu danda'u kan waggaa dheeratti illee hin jijjiiramu jenna halkanitti illee jijjiiruu danda'u bakka nageenni hin jirretti nagaa fiduu ka danda'u waan humna guddaa waanta qabuuf isatti illee waan amannuu fi gara waaqa kanaa dhufnee kanaaf waaqa keenya kadhachuun keenya waanta gaarii waanta barbaachisaa kana godhuu keenya guddiseetiin gammadeetiin jedha. Obboloota wantiin taatiin jiru kunniin rakkinni biyya keenya taatiin jiru kun kitaaba qulqulluu kana keessatti kitaaba adda addaa keessatti namoonni illee ka dubbataniitiin jedhan wantiin dhageettaniitiin jettan wantiin namoonni dubbataniitiin jedhan haqarra haa dhaabannu dhugaa haa dubbannu waan qajeelaa haa hojjannu obbolummaan haa baay'atu jaalalli haa guddatu ka jedhu. Abbootiin keenya dur irraa gajjel qabaniitiin kitaabni kunniin uduun dhufneen duratti kana booda argine dhiyoo argine uduu kitaaba kanniin hin argineen duratti abbootiin kenniin bakka dhugaan hin jirre nageenni hin jiru jedhu. Dhugaan immoo ilma waaqaatii jedhu sagaleen kunillee akkana jedhu.
nu hundumtuu dhugaa dubbachuun nurra jira. Biyyattillee dhugaa dubbatamuu qaba. Bakka dhugaan hin jirre nageenyi hin jiru. Bakka soomni jirutti nageenyi hin jiru. Hundumtinuu dhugaa dubbachuu qaba. Badiin eenyuun birallee yoo jiraateetiin jedhe. Namni dogoggora hojjateetiin jedhe. Inni dogoggora eenyuun illee haa ta'u no matter what that person is. Eenyuun illee haa ta'u namni dogoggora hojjete dogoggora. Waan inni nama addaan qoodu dharaan ragaa kabayeetiin jedhe. Obboloota jidduutti kan nagaa akka hin jiraanne godheetiin jedhe. Kan lubbuu ajjeesu waan inni hin jaalatuuyyuu eenyuun illee haa ta'u namni lubbuu namaa dabarsu jaalatamaa miti. Namni dharaan ragaa ba'u jaalatamaa miti waan inni jaalatu. Saba addaan ka qoodeetiin jedhu hin jaalatuuyyuu. Kanaaf nu hundumtinuu namni hundumtinuu dhugaatti yoo deebi'eetiin jedhu nageenya bu'eetiin jedhu. Namni waan ofii barbaadu argachuufi bareechee waan adda addaa itti makee kan achi as qabee sangarana qabeetiin waan adda addaa dubbateetiin jedhu. Dhugaan yoo keessa hin jirre haasaa oolaniifis gatiin qabu. Waaqa bareeda haasaaniif waaqa irraa kadhannaa deebisa argatanii. Waaqa ka ittiin mo'achuu dandeenyu laphee kennaan kan waaqa mo'achuu dandeenyu. As keessa yoo dhugaan jiraanne waaqa gara kenna deebi'eetiin akka nuuf dhaga'u godhuu dandeenyu jechuudha. Obboloota galgala kana jaalatamaa akka ta'e obboleessa kenna Hacaaluun akka yaadannoo isaatiif waan tokko akka gooneetiin jennu asitti nutti himameetiin jennu. Jecha hedduu kan inni dubbatu keessaa waan hedduu yaadan tokko qofa dubbachuuf barbaada. Gaarri shiraan ijaarame dhugaa dhoksuu danda'aaree jedhu. Shirri yoo guutameetiin jedhu, dharti yoo guutamte, sobni yoo guutameetiin jedhu, dhugaa dhoksuu danda'aaree awwaaluu danda'aaree jedhu. Dhugaan haa moo'u ammallee, dhartiin haa baddu. Namni dhara dubbatu hin moo'u yeroof moo'a malee eenyuun illee haa ta'u. Waan inni murteessa, waan inni isa taa'e jedheen hin teessisa. Isa qaarii jedhe immoo waan inni qaarisa. Yeroon kenna garuu waan inni hundumaa miizana irra kaa'a. Nuun hadha dubbannu kun illee miizana irra teenna. Dhugaa akka dubbannu, dhugaa waliin akka dhaabannu waan inni hunduma kennaa nu haa gargaaru. Waldaan wantu waamamteef ifa kanaaf addunyaa akka taatuuf, addunyaa kanaaf ifa akka taatuuf. Waldaan wantu waamamteef addunyaa kanaaf akka ashabootu, akka sooqiddaatti akka taatuuf waamamte. Kanaaf lafa rakkinni jirutti nageenyi akka argamu, jaalalli akka argamu, karaa adda addaatiin namoonni karaa qajeelatti irra akka deebaniitiin jedhan irratti hojjechuun nurraa eegama, nurraa wanta barbaadamu kana godhuu akka dandeef waan inni hunduma kennaa nu haa gargaaru eebbifamaa. From the deepest of the valleys to the highest of the mountaintops, from the love in the community to the setting where the sun beams, Oromia is home. It's where my eyes want to see, where my heart wants to be. It's a place like no other. It's a place like no other. It's a place where love and peace meets, where families come together and feast. You see, that's Oromia to me. But as we go through these different phases, we will rise and take action in our pain, find comfort in our cries. When no one else can save us, best believe we will rise on our own. Cause you see, Oromia is home. It's where our root lies and our bloodline meets. We will endure the worst and rise. I said we will endure the worst and rise. We will show them that we cannot be killed or swept aside. Enough is enough. Our people have fought way too much. Our people have suffered like no other. But we will rise up. To my arrows, hear ye, hear ye. Recharge your powerful rings, don't lose sight of your dreams. Respond to the bells of victory as it rings. All rise, all rise, all rise. Today is the day all discrimination stops. Today is the day all injustice situation drops and we rise to the top. Rise up, my friend. Prepare your place of
of stance. Rise up, my friend. Prepare for healing to begin. Rise up, my friend. The bells of victory are ringing and ringing and ringing. Can you not hear them? Rise up, family. Together, we will light up this city. Afaan Oromootiin immoo yaa lammii koo tokkotaa yaa biyya koo jiraadhaa yaa qeerroo koo guddadhaa yaa qe'ee koo babal'adhaa yaa maatii koo jabaadhaa mul'anni keenya fagoodha. Oromiyaa bareedduu biyya bal'attuu kan midhaan mi'ooftuu lafti ishee badhaatu attamawwinaa arguudhaaf attamawwinaa dhaquudhaaf yaa qeerroo jirtuu yaa qeerroo jirtuu kottaa gaarii gochuuf wal kakaafna kottaa harka wal qabannaa kottaa abjuu keenya galmaan geenya. Oromiyaan biyya keenya nunoon laannu qabeenya keenya. Yaa saba Oromoo jirtuu yaa saba Oromoo jirtuu falmachuu keessan in dhiisinaa nunoo ganaa adeemna. Kanaaf in iyyannaa in himminaa jabinaaf kadhannaadhaan dhimma keenya fiixaan hin baafna. In duunuu ganaa jiraanna in kufnuu ganaa adeemna in bannuu ganaa bal'anna. Kanaaf dhugaadhaaf dhaabbadhaa sagalee keessanis dhageessisaa. Nuun in yaaddofnu abdii qabna waaqni waaqaa lolaa keenya. Nuun in yaaddofnu saborii keenya waaqni waaqaa gara keenya. Kaayyoo keenyaafis in himmina galma keenyaafis hin carraaqna waaqni keenyas nu gargaara galatooma.